karaammanni baagadaa eessaa sirraan iyyaafannee addachi heera habashaa sitti murteessus fannifamuu akka diinaaf torba muramtee akka waaqaaf shallatte lamuu irinni damee hidda keetii namaasa tawwaafuun sarmu qoreen baala aarii diina keetii diree dhawaa ka'ee diree waraanee diina itti gamu dameen muka baala keetii biiftuu bahaatiin oggaa gogu galaana guutuu hawaasii cirrachi bishaanitti yaa'an sagalee kee itti cobu ittisaa hongee gabrummaa tumaa kakuu daddachi irbuu gooroo cirrii odaa bultum odaa roobaa gubbaa guutuu ardaa jilaa tulluu siidaa odaan raagaa gaara dandee odaan bultum leemoo muudaa dhagaan dharaa jara gaangee dhagaan shiraa jara budaa sin sakaalle sin kuffisne abbaa oltajjii dachee heeraa alii birraa abba guddaa oromiyaa caffee dheedaa garbi guuraa garbi darrabbaa manaa bultii ijaarrachuuf tarree galee dhiiraa durbaan irsa baqaan haroo baaduun adda ba'us duraa duubaan maqaa gamsaa heera guutee si caqasnaan ardaan muudaa laga baaduun araarame manguddoonni warra goobaa geggeessaa kee homtuun hafneetumaa heeraaf seera gadaan tarree galee akka olaa booraa booran akka bahaa baha baaren mormooyyaale akka caffee tarree luugoo karrayicha karfaan talle akka caffee ona ituu akka aantee aanniyyaa fi caffee tarraamuu fi noolee akka seer gulantaa yayyaba shanii wacaale hangafaa fi quxisuudhaan ulfinna keetiif hiriire ogeessa gadaa daraaraa abbaa gadaa bultum yaayyaa alii siree sheenaa jiraa oromoo alii birraatiif hirqifatee booye qubaa qubee uf ciniinee oromoo guutum mankaraare lafti bu'uura duudhaa seenaa argama namaa oromootaa kalee gadaa keetin bule har'a gadda keetiif qalee kaayaa kaayyoo qalma buttaa oromoo fi oromiyaan caffeen murmur dhalaa dhaleen dhaamsa walee waloo keetiin sibaannataa tulluun namdur tulluu walal haroon girjaa haroo laabu ilmaa ilmeen oromootaa sadachaa fi afran warra himanoo laga qaalluu warra baabboo laga aamboo warra iluu laga hidhaa raayyaa walloo hinafne siin dhaadataa loltuu gaadduu diina jalaa riphee lolaa alii birraa biflee tuutaa gammachuun kee baatee miti gadda hin qabdu kan gootaa duuti jiruuf jireenyi kee oromoof oolmaaf bulti riqicha seenaa dhaloota kaleef dhaloota ammaa hegereeti ati sirbaa fi weedduun kee jechaa fi jechamni kee hibboo duriiti miti aartiin mammaaksaa geerarsi kee boba'aa qabsoo bilisummaa oromooti yaada mirgaa kudhaammattee mirrigaan kee har'aa kalee shaggooyyee mirriisaa dhiichisa heellee darashii shoobdoo arrabsoo qirindillee urursa ilmaan oromooti gollollee tapha ijoollee aadaa seeraa heeraati dhaddacha dabballee foollee duudhaa ilaalcha kaayaa kaayyoo oromoof qabduun oromiyaan walii gale damiina oromiyaa abbaa langee ergaa dachaa gadoo fi gadadoo sirna gabrummaa dubbii qoolaatiin walleen himte jechaan sorgoo sookkoon seenaaf sheenaa siyaasa gabrummaatiif herrega hojjechaa gurraa guurii fudhachiistee situ saba hidhachiise yaada moo'ichaa wadaa jalammii darashee oromoo buuza lafee dhiigaa oromtichaa abbaa hawwisoo baandii urjii bakkalcha biiftuu ganamaa hariyyaa jaalala falmaa mirga birmadummaa abbaa afran qalloo aduu baha biiftuu baatee oromummaa doktara kabajaa artist alii birraa didaagita bittuu falmaa bilisummaa riqicha dhalootaa afaanii fi aadaa sheenaadhaa fi seenaa biflee afran qalloo teessoo mooraa fugub caffee raabaadorii walgeettii buluuloo yaa'ii caffee gadaa duudhaa gadaa doorii yaa araaba bal'oo abbaa dubbii dhugaa wareegama keetiin jenne balloo
murtii guutoo sabaa kabajamoo artist Dr. Alii Birraa jiruuf jireenyi kee haasaarree balaa'oo gurraarree malaa'oo jilbi sadeen killa qalu sihi lallabaan qondaaltotaa yaadannoo calii calanqoo siidaa dandeetii fi dhaddacha irbuu kakuu oromootaa dhaloota dhufee darbuun hoggayyuu yaadatamta biflee bakar waareef jaarraa abbaa gadaa korommii qeeroo qarree qubsuma keessan